Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota uummata Oromoo. Jirra jirtu, bakkuma jirtanitti nagaa fi kabajaa keenya isin biraa jiraatu. Har'allee viidiyoo haaraa, viidiyoo ajaa'ibaa meeshaa quality eeggate isin qabadhe isin dhufee jira. Isin irraa eegamu viidiyoo kana subscribe, like, share gochuudhaan haga xumuraan wajjin turaa isin jecha. Waluma duraa duubaan viidiyoo keenya isinitti mul'ifna. Akkana qofa miti, asitti hin dhaabatu. Akkaataa keessan laalleeti yoo isin subscribe, like, share baay'istan kan biraallee qaxxallee isin finna. Asumaan subscribe, like, share gochuun hin irraanfatinaa isin jecha. Gara viidiyoo irraa meeshaaleen keenya irraa kana fakkaata. Meeshaa babbareedaa fi meeshaa ajaa'ibaa, meeshaa hedduu bareedaa ta'e jechuudha. Hedduu bareeda jechuudha meeshaan keenya har'aa, maashaallah. Inni ammoo viidiyoo isaa tokko tokkoon isiniif mul'ifna isiniin jecha. Asumaan yeroo tokko tokko jidduudhaan keessa seenaa sirritti akka fedhan maamila kiyyaa eeguudhaan, sirritti akka isin feetan waan beekuuf, akka isin feetanitti tokko tokkoon isinii mul'isuudhaani akkasitti itti isinii fufa jechuudha. Gatii isaa tokko tokkoon isin himaa, gatii isaa rakkoo hin qabu, tokko tokkoon isin himaa. Amma immoo kan isin mul'isaa jiru meeshaalee qabannee dhufnee isin mul'isaa jira jechuudha. Meeshaaleen keenya meeshaa original fi meeshaa quality eeggatee hin beektanii. Kanaan dura namni nu biraa hojjechiifataa turtanii, du'aa nu godhaa turtanillee, warroonni viidiyoo irratti nu laaltanii hawwitanii nu bira dhufuuf qophii qabdanillee, hundi keessanuu jechuudha, tarama taraan akka nu bira dhuftan abdii guddaa kanarraa qabna. Meeshaaleen keenya har'aa akkana fakkaatu jechuudha. Jalqaba irratti dressing isinitti mul'isa. Dressingiin kun baratamee jirallee, garuuyyuu akkaataan isaa akkaataa algaatiin match wal godhee, algaadhaan match wal godhee dhufee jira jechuudha. Akkuma isin beektan dressingiin keenya kun kana fakkaata jechuudha. Masaabaan isaa kan tasharaataatiidhaan hojjetamu jechuudha. Argitanii, tasharaataatiidhaan hojjetamu sirriitti jedhee jechuudha. Quality sirrii eeggate jechuudha. Inni kun tokkochi birrii 400n bitama. Nu ammoo gatii osoo hin taane customer keenya, fedha customer keenyaa eegnee meeshaa quality baasuudhaaf akkanatti gaddabannee dhufneerra jechuudha. Maashaallah, maashaallah, meeshaa bareedaa fi meeshaa qualitydha. Masaabaa jaha qaba jechuudha. Akkasuma immoo hoombalii kun irra taa'anii yeroo cosmetics dibatan jechuudha. Makeup yeroo dibatan irra taa'an jechuudha. Jala isaa kanatti illee waa hedduu gurachuu dandeettanii, gubbaa isaa irratti illee, kanneen irratti illee waan akka shampoo, akkasuma qibaatii waan gara garaa jechuudha. Lotion waan hedduu isin qabata jechuudha. Gubbaan kun argitanii waa hedduu isin qabata. Margiraan kun waan akka shampoo, lotion, waan gara garaa, dibata gara garaa isiniif qabata. As keessatti ammoo wantoota isin jalaa hin jigaa jettanii yaaddanii fi wantoota keessa kaa'achuu barbaadan illee keessa hin kaa'atan. Wambarri isaa akkana fakkaata. Maashallaa, hedduu bareedaa, kun illee baay'ee bal'aadha. Hedduu guddaa kan ta'e jechuudha. Akkana fakkaata, maashallaa, hin bareedu, hedduu bareeddu jechuudha. Taa'umsa nama tokkootiif gaafa akka taate jechuudha. Yeroo irra teettanii dibachuu barbaaddan akkana jechuudha. Akka maal kana qofa bareedina keessan laaltanii akkaataa uffannaa keessaniitti sirreeffatanii kan ittiin baatan jechuudha. Yeroo as kan qaama namaa guutuu kan uwwistu jechuudha. Hedduu bareeddi. Wambarii isaa kana yeroo geeffattan akka bootaallee isin jalaa hin finne, bootaallee akka isiniif qoxxoofu, akkasuma ammoo bareedinallee akka isiniif kennu akkana deebistan jechuudha. Gatiin isaa kanaaf keessaa bahii kaameraa keessaa bahii, gatiin isaa kanaa birrii 20,000 jechuudha. Mashaallaa, 20,000. Itaasee algaadha. Algaan kun algaa bareedaa jechuudha. Algaa hedduu bareedu. Fedha customer keenyaa eeguudhaan Faaxumaan akkanatti naa hojjechadhaa jettee akkana hojjechisnee fi finnee, kun qalamiidha miti, qalamii akkasinitti hin fakkaanne, waan biraati jechuudha. Hedduu bareechifne jechuudha. As biraa fi as biratti illee jechuudha. As wajjin galchine hedduu bareechifne jechuudha. Haala kanaan bareechifnee qopheessinee jirra. Keessa isaatti quality isaati, meeshaan kun meeshaa quality ta'ee fi akkasuma quality isaa sirrii eeggatee masaabaa lama qaba jechuudha. Akkuma argitanii as biratti masaabaa lama qaba. Qulfiidha, qulfiin isaa naan banamne. Masaabaa lama qaba. Karaa tufaa osoo viidiyoo. Masaabaan lama qaba jechuudha. Masaabaan lachuuyyuu qulfiillee qaba kunuuti. Masaabaan lachuu tasharataatirraa kan hojjetame jechuudha. Argitanii, tasharataatirraa hojjetame, masaabaan lachuuyyuu hedduu quality kan ta'e jechuudha. Waan numa kamiyyuu waan xiqqaa osoo ta'e guddaallee kan tasharataatii kanaan malee hojjennu. Sababni isaa meeshaaleen hin miidhama. Baasaa fi keessa deebisuu keessatti illee isin cinqa jechuudha. Mataa isaa gubbaa kan akkana feeti jechuudha. Maashaallah. Designiin mataa kanaatii fi designiin mataa qumsaa dressing tokko argitanii, mataa dressing kanaa argitanii, mataa dressing kanaa fi mataa komodiinoo sa'aan tokkochaa tokko na haa ta'u, na haa fakkaatu, match wanna haa godhu jettee, akkasuma fedha isii eegnee haala kanaa hojjennee fitila tokkochi balbala jechuudha. Akkuma isin argitan kana mata komodiinoon ka tokkochaa balbala jechuudha. Hedduu bareeda, maashaallah, akkuma isin argitan kana balbala waan ta'eef waan hedduu keessa kaa'achuu dandeessanii, maashaallah, hedduu bareedaa akka ta'e. Gatiin algaa kanaa 35,000n hojjennee fi turee jira. Amma garuu 38,000 galee jira jechuudha. Hedduu bareeda. Algaa baay'ee quality ta'ee fi tsibbitti kan jedhe jechuudha. Amma gatiin isaa kan ittiin hojjennu warroota booda dhufuuf 40,000, saniyyuu meeshaan baay'ee gaafata. As gubbaa irratti kanneen irratti argitanii. ለደረረባ የሚደፊ ደረረ akka dadarrabu balaa xagaa argi ወደዚህ ካሜራው akka as gubbaa irratti dadarraban barbaachisa jechuudha. Kanneen irratti na dadarrabaa jedha jechuudha. Argitanii, kunniin irratti na darrabaa jedha. Meeshaa quality fi xiraatii eeggate kan ammoo qalamiidha. Qalamii osoo ta'e hin qannasa. Inni kun garuu addatti kun tokkochuu adda bitama. Mashala baay'ee bareedaa, akkasuma taappisarii bakka sadii qabaasii fi miila jalaa qaba, bakka lamaa fi miila jalaallee qaba, hedduu bareeda jechuudha. Itti immoo firaashiidha. Firaashii kana kaleessallee isin waraabee ture, firaashii tsiddatti jedhe jechuudha. Firaashii bareedaa fi tsiddatti jedhe jechuudha. Haala kanaan kilooti isiniif dhiyeessinee jirra. Firaashiin kun abbaatti tinasii meeqaati? Abbaatti tinasii 24 jechuudha. Hanga keessa ol bahu argitanii, maashaallah, baay'ee keessa ol baha. Saantii haganni keessa ol bahu. Firaashiin algaa yeroo algaa keessa baay'isee ol bahe hedduu bareeda jechuudha. Yeroo san algaalleen hubatii qaba. Balaa በዚህ ጋር ነው yeroo san algaan hubatii qaba, argitanii, haga keessa ol bahe, hedduu keessa ol bahee jira. Yeroo san algaan hin bareeda, hubatii qaba jechuudha. Yoo ammoo firaashin keessa gaggale ammoo bareedina algaa muluma isaa nyaatee keessa dhoyfata jechuudha. Akkana fakkaataa firaashin kun, maashaallah, haala kanaan qopheessinee bareechifnee isinii dhiyeessinee jira. Namoonni jaalatan keessan nu dubbisuu nu raaffatina. Gatiin firaashii kanaa birrii 18,000, kaleellee isin himeera, har'a birrii 18,000. Ittaasee qumsaaxinii meetira 20 hedduu bareedduu taate jechuudha. Qumsaaxiniin kun meetira 20dha. Akkaataan karariin meeshaa isii hundinuuyyuu meeshaan isii mana tokko keessaa matchiidha. Sababni isaa waan meeshaa kifilii algaa galu guutuun isaatu match wal godha jechuudha. Akkasii malee hin bareedu waan ta'eef match wal godha. Hedduu bareeda jechuudha. Maashaallah, haala kanaan bareechifnee tsaddatti goonee finnee jirra jechuudha. As keessatti ijoolleen hojjettu as keessa dhiistee jirti. Maashaallah, akkana bareechifnee finnee jira jechuudha. Jalaa fi gubbaalleen qulfii jechaan argitanii, jalaa fi gubbaalleen qulfiidha. Masaabaan garaa keessaan na haa ta'u naan jettee masaabaa garaa keessaan godheefi jira, argitanii. Masaabaa garaa keessaan godheefi jira. Ammallee namni biraa namni akkana barbaadde yoo jiraattan akkana isin hojjedha. Masaabaan isaa garaa keessaa hullachiyyuu tan sharaataatidha. Cidditti jedhee haala gaariin hojjetamee jira. Tan sharaataatidha. Qulfiidhaallee tan sharaataatidhaallee argitanii. Tan sharaataatiin isaa kun akkatti deemu laala. Argitanii, garaa isaa keessallee tan sharaataatidha. Hundi isaayyuu masaabaan hundiyyuu tan sharaataatidhaan hojjetame jechuudha. Akkuma isin argitan kana, maashaallah. Akkasuma immoo garaa isaa keessa qalamii cidditti jedhee dibuudhaan, akkana fataa goonee bareechifnee fi dhiyeessinee jirra. Hedduu bareeda jechuudha. Obboleettii teenyaa irraa jaalata hin gammadda jennee yaadna. MDF'n ittiin hojjetame MDF quality, argitanii, hanga fuulduratti MDF quality cidditti jedheen hojjennee jirra. Kun boota uffata itti fannisanii, kun boota waan barbaadde kaa'attu, gubbaan isaa boota hindilimsii fi comfort garaagaraa kaa'atu jechuudha. Argitanii, haala bareedaa ta'e kanaan akkana dhiyeessinee jira. Kunniin balbala lama jechuudha. Balbala lamaati keessa balbala sadaffaa isin mul'isa jechuudha. Hedduu bareeda jechuudha. Balballi sadaffaan kinootiin mastaawotii ofirraa qaba. Mastaawotii kaan bicha irra galchinee fi inni asirratti illee galchinee fi maaliif namni haadha manaatiif abbaan manaa gaafa ta'u, abbaan manaa kana fayyadama, haati manaa immoo dressing fayyadamte jechuudha. Argitanii, hagga luka kiyya dirasii nama mul'isa jechuudha. Maashaallah, hedduu bareedaa kan ta'e, akkasuma madaddaraan isaa jalarraa kaasee hanga gubbaa madaddaraa kan qabuu fi gubbaa kana algaalesii fi comfort garaagaraa kaa'achuu danda'an, argitanii, hedduu tsiddatti kan jedhee fi bareedaa kan ta'e, akkasuma miidhagfinni isaallee quality kan ta'e, madaddaraa isaallee akkanatti safa safaa jedhee hedduu bareedee hojjetamee jira jechuudha. Meeshaan keenya xirixxaaree tokko illee hin qabu, meeshaa quality qabu, akkasuma immoo maaxafaa nu fayyadamnu jechuudha. Argitanii, maaxafaa nu fayyadamnu maaxafaa tsiddatti jedhee fi quality kan qabu jechuudha. Argitanii, hedduu bareeda, meeshaa quality qabuun hojjanna isiniif jechuudha. Namoonni hojjechuu barbaadan ajadhaa. Gatiin qumsaaxinii kanaa 35,000 jechuudha. Gatiin qumsaaxinii kanaa birrii 35,000. Taasise biffee tsiddatti jettee ulaagaalee itti guutuu uffattee qaamni isii guutuu mastaawotii jechuudha. Kanaan durallee isin waraabnee turre hin yaadattan yoo ta'e, ammallee obboleettiin teenya akkasuma nu jette, duubni isaa mastaawotii, duuba isaa laala. Itti aansee dura afoo isa ni galcha. Kana afoo dura isaa kan ofumaa fedha kiyyaan akkana qalamii dibee fi sababni isaa meeshaan mana isii guutuu match haa ta'uuf jedhee akkana godhee fi gubbaa kan akkana qalamii ibsees jechuudha. Hedduu bareedaa. Qalamiin kun qalamii adiillee hin jedhamu. Kireemii naxaa jedhe jedhama. Kireemii sirriitti naxaa jedhe jedhama malee akkanuma mastaawotiin akkuma isin argitan qaamni isii guutuu mastaawotiidha. Maashaallah, hedduu bareeda. Akkasuma immoo ampuulillee qaba jechuudha. Argitanii, ampuulillee qaba. Madardara meeqa hojjenneef? Madardara takka, lama, sadii fi afurii, qaamni guutuu mastaawotiidha. Garuuyyuu fedha isii eenyuuf malee madardara kana osoo MDF gootanii irra bareeda. Maaliif jennaani, yeroo waan ulfaatu irratti haa'uuf barbaadanii amma tun qaamni isii guutuu waan mastaawotii ta'eef, garuuyyuu wanta geexii xiqqoo xiqqoo bicha irra kaa'anii yoo wanta ulfaatu irra kaa'an, mastaawotiin kun waan ulfaatu baay'ee namaa hin baatu. Sababa saniif jecha warroonni barbaadan MDF godhadhaa isiniin jedha. Duuba isaan nama mastaawotii godhatan, afoo isaa MDF godhadhaa isiniin jedha. Ampuulii ofirraa qaba, akkuma isin argitanii ampuulii qaba. Tsiddatti goonee akkana bareechifnee ampuuliidhaan hojjanneef jirra. Amma meeshaan tokkichi osoo as keessa kaa'amee waan meeshaan afurii shan kaa'ame fakkaata. Sababni isaa as keessatti meeshaan asirraa haga asii daraadamu meeshaa afur yoo ta'e, meeshaa saddeet godhee mul'isa. Ampuuliillee qabaa, keessa gadi haga jalaa mul'isa. Kuni balbala lama jechaadha. Balbala sadaffaa isin mul'isa. Asuma wajjin turaa isin jecha, balbala sadii jechuudha. Ka balbala sadihiiti as biratti balbala sadaffaadha jechuudha. Balbala sadaffaalleen akkasuma ampuulii qaba. Madaddara takka lama sadihii afur haga madaddara afurii qaba. Akkasuma immoo mastaawotiin nu galchine jechaadha. Mastaawotii haphii sanniinii miti. As laala mastaawotii haphii sana osoo hin taane mastaawotii furdicha guddaa kana jechaadha. Hedduu bareeda jechuudha. Gatii guddii ta'an malee meeshaa quality isiniif hojjanna jechuudha. Namoonni barbaadan gara keenya dhufuu hin irraanfatina. Haala kanaan asa gubbaallee ampuulii galchinerra jechuudha. Mastaawotii itti aanutti ampuulii galchine akkanas tsiddatti goonee hojjanneef jira jechuudha. Akkasuma maaxafaan keenya maaxafaa tsidditti jedhee fi yeroo dheeraa isinii turuu danda'u jechuudha. Irraa bahaa yoo barbaadan kunniin guutuun irraa bahaa deebi'amee itti deeffama jechuudha. Argitanii irraa baheellee deebi'amee itti deeffama. Tsidditti ka jedhe haala bareedaadhaan akkana hojjanneef jira. Gatiin kun biffee kana 45,000 jechuudha. Hedduu bareedaa tsidditti ka jedhe maashaallaa akkoottaatii namni ajajachuu barbaadan kottaa ijadhaa isin jenna. Meeshaaleen keenya irraa akkana bareennee bareechifnee tsidditti goonee isin ajajannee jira. Namni jaalatan keessana guddisuu hin irraanfatinaa isin jenna. Maashaallaa haala kanaan bareedee jira. As biratti kaameraamaanii keenya irraa fuunee ofiitti isinii tarra jechuudha. Akka garaa keessanii bakka garaa keessanii isiniif gahuuf hin beektanii miiree bakka garaa keessanii anatu isiniif gaha waan ta'eef jechuudha. Haala kanaan itti isinii taree jira. As biratti illee qumsaaxiniin kun argitanii muluun isaa waxxiidha. Waan masaabaa qabu hin fakkaatu. Sababni isaa masaabaan isaa waan garaa keessaan ta'eef namoota barbaadanii akkana hojjannaa namoota hin barbaanne immoo akka fedha keessan eeynee jechuudha. Akka fedha keessanii fi qalbiin keessan isin feetetti malee isiniif hin hojjannu jechuudha. Argitanii hedduu bareeda. Maashaallah tapsariin kun maashinaan hojjetame. Akkanaan kan itti galuu miti maashinaan galee jechuudha. Hedduu bareeda jechuudha. Tsidditti jedhee bareeda. Meeshaaleen meeshaalee quality qabu. Kan isin laaluu qabdan bareedina qofa osoo hin taane original illee bareedinni illee akkasuma jechuudha. Maashaallah tsidditti jedhee tapsarimmaan isaatu akka itti bareedu argitanii. Obboleettii teennan jaalatta jedhee abdii guddaa sirraa qaba. Hedduu akkana bareechifnee akka fedha keetiitti eeni si hojjannee jirra sin jedha. Maashaallah hedduu bareeda. Asirra namni hedduu laalee akka jaalatu abdii guddaa qaba. Hedduu bareedaa akkana hojjannee jirra. Mataan dirisingiitii fi komodiinoo tokko wal fakkaata isiniin jedhee jira. Hedduu bareedaa namoonni jaalatan jechuu hin irraanfatina. Nagaatti horaa bulaa.